Namni bilbila yeroo isiniif bilbile yookiin immoo bilbilli yeroo isiniif bilbilamu akkaataa bilbilli keessan maqaa abbaa lakkoofsa isiniif bilbileedhaa sagaleedhaan isiniif waamuu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwatan kiyya, waan kana akka namni baay'een argeetti faatu viidiyoo kan like, share gochuun afaan turan hordofaa. Hayyee daawwatan kiyya, aappii tokko isin barbaachisa. Aappii kanaa gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa ni galtanii, achi booda bakka searchii kana tura tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kana irratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kajuu jirarraa isinii baasarra tura tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kajuu kana tura tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fitaa asirratti ikoonii searchii kana tura tokkoof click ni gootu. Bakka searchii kanarratti qubee naa maa barreessitan, achi booda searchii fuuldura kanatti click gootu, searchii gootu. Achi booda ammallee haala kanaan suuraa kana fitaa suuraa kana tura tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha qabbuufachuudhaaf sirra oltaa gad deemtu, oltaa deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download jettirti, download san tuqxaniiti aappii kana bilbila keessatti gabbuufattanii. Hayyee daawwatan kiyya, aappii gabbuufattanii gargaltanii, aappiin kana haala kanaan isin baramaa asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee sanarratti click gootanii haala kanaan on gootanii, ammallee asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee set default kajuu kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan kanneen kun baname jechuudha. Kan hundumaa haala kanaan on gootanii, achi booda silatti save settings ka jettu jirti. Save settings kajuu kanatti yeroo tokkoof click gootanii save irratti gootanii, amma booda namni bilbila yeroo isiniif bilbilu yookiin ammoo bilbila yeroo isiniif bilbilamu alaaxul bilbilli keessan maqaa abbaa lakkoofsa isiniif bilbileedhaa sagaleedhaan isiniif waamuu jalqaba yookiin sagaleedhaan isiniif waama.